Samiin halkanii galaana diimaa irra jiru haga balballi gaannamaa banamutti tasgabbaa ture. Sa'aatii dukkanaa bari'uu isaa dura tasgabbiin kun sagalee doonii waraanaa Israa'el kan bineensa adamsituu bishaan keessa kutanii weerarame. Sana booda sagaleen gurra namaa duuchuu kan nama sodaachisu. Xiyyaaronni waraanaa samii qaxxaamuranii iyyanii motorri isaanii ibidda bobeessaa dhufe. Misaayilonni samii keessa sararanii duuba isaanitti daandii du'aa dibaa turanii. Tokkoon magaalaa buufata doonii Hodeidaa irratti kufanii manneen kuusaa kireenii fi mooraa fe'umsaa gara aaraa fi caccabaatti jijjiiranii. Dho'insi akka bomboleetti balaqqeessa'uun galaana diimaa ibse. Booda lafa raasee namoota rafan dammaqse. Dalga rifaatu onnee miliyoonaan lakkaaman keessatti erge. Maatiin sodaadhaan iyyanii ijoolleen haadha isaanitti maxxananii. Hojjettoonni gargaarsaa haguuggii argachuuf fiiganii. Buufanni doonii sararri lubbuu yaman gubachaa ture. Ta'us garuu duumessa gurraacha ibiddaa fi dheekkamsa keessa sagaleen tokko dhaga'amaa ture. Nuti hin jilbiifannu kan jedhu. Houtiin humna lafa raasuun Israa'el rukutuuf bookkise. Tel Aviv irratti balbala gaannamaa banuu fi Yerusaalem irratti bakakkaa buusuuf aarii kokkee hudhee liqimsuun dubbate. Baha giddu galeessaa keessatti wanti tokko jijjiiramaa jira. Amma booda samiin hin callisu. Lafti kana booda tasgabbaa'ee hin jiru. Israa'el yeroo tokkotti ittisa ishee irratti ofitti amanamummaa qabdi turte. Amma sagalee misaayilaa samii keessaa dhaggeeffatti. Lafa ol kaayyaman irra naannoo gadi fageenyaan naannoo Houtiin to'atu keessa sagalee hamaa gammoojjii fi galaana qaxxaamuree dhagahamu kan hin raafamnee fi aariidhaan kan gubatu. Lafa Tel Aviv jala jiru ni raafna. Magaalota keessan irratti karra Siyool ni banna. Yerusaalem irratti bakakkaan ni bu'a jechuun Houtiin dubbate. Jechoota duwwaa miti kuni waadaa abiddaan hidhameedha. Torban darban keessa Houtiin waraana Israa'el irratti haleellaa kanaan dura ta'ee hin beekne ammeesseera. Misaayilonni samii qaxxaamuraniiru. Dho'insi halkan magaalota qulqulluu olitti ibseera. Sagaleen motoraa fi iyyi saayiranii weerara qilleensaa qaama jireenya guyyaa guyyaa ta'eera. Houtiin humna dhukaasa Iraanii fi kaayyoo dhukkubbii Falasxiiniin marfameen deeggarame. Meeshaa waraanaa qofaan osoo hin taane aarii fi amantiidhaan lolaa jiru. Duraanis naannoo buufata xiyyaaraa idil addunyaa Ben Guriyoon rukute ittisa Yerusaalem qore. Akkuma humni galaanaa Israa'el deebii kennu, akkuma namoonni siyaasaa falman, akkuma jeneraalonni tarsiimoo baasan sodaan guddachaa jira. Houtiin kana caalaa waadaa seene. Israa'el waan hamaa ta'eef of qopheessiti. Addunyaan hafuura ishee qabattee ilaalti. Akkuma humni galaanaa Israa'el deebii kenne, akkuma namoonni siyaasaa falman, akkuma jeneraalonni tarsiimoo baasan sodaan kun guddachaa jira. Houtiin kana caalaa waadaa seene. Israa'el waan hamaa ta'eef of qopheessiti. Addunyaan immoo hafuura ishee qabattee ilaalti. Sanaa irraa haga Tel Aviv waraanni kun kana booda waan dhaabbatu miti. Waa'ee sodaa, waa'ee naangoo fi ibidda tufuun itti fufeera. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf subscribe, like, share gochuun yaada keessan comment jalatti nuuf qooduun dagatinaa jenna. Oduun geessise miidiyaa bakka abiddi dhugaa walii wal qunnamuu ilaalaa jirti. Galaana diimaa irraa kaasee haga Yerusaalemitti boombii irraa kaasee haga ugguraatti beela irraa kaasee haga abiddaatti waraanni kun gadi fageenya cimaan dukkanaa dhufeera. Humni galaanaa Israa'el Hodeidaa yaman rukute. Houtiin Israa'el irratti haleellaa dabalataa raawwachuuf dhaadate. Tarkaanfii cimaa ta'een dooniiwwan waraanaa Israa'el kallattiin haleellaa buufata doonii yaman Hodeidaa kan Houtiin to'atamu irratti haleellaa banuun wallabdeen Israa'elii fi Houtii Iraaniin deeggaramu gidduu jiru hammaachuu agarsiise. Kibxata ganama barii tasgabbiin galaana diimaa dho'insa qilleensaatiin baname. Waraana kana keessatti yeroo jalqabaaf dooniiwwan humna galaanaa Israa'el buufata doonii barbaachisaa Hodeidaa irratti dhukaasa bananiiru. Sarara jireenya lammiilee yaman miliyoonaan lakkaaman kanneen nyaatan boba'aa fi gargaarsa namoomaaf itti hirkatanii turan barbadeessite. Haleellaan humna galaanaa kanaan dura godhameen beekne raayyaa ittisaa Israa'eliin mirkanaa'e. Haleellaan kun misaayila Houtii wal duraa duuban dachee Israa'el irratti xiyyeeffate booda raawwatame.
torban darbe qofa Israa'el Houthi Yerusaalem gubbaatti kan addaan cite yoo ta'u kanaan duras naannoo buufata xiyyaaraa idil addunyaa Ben Guriyoon rukutuun guutummaa Israa'el keessatti jeequmsa balallii fi sodaa uumeera. Israa'el haleellaan kun buufata doonii galaana diimaa kan Huutiin meeshaa waraanaa furguqsuuf itti fayyadamu hojii dhaabsisuuf kan kaayeffate ta'uu ibsite. Miidiyaa hawaasaa irratti suuraan duumessaa yeroo Israa'el Hodeidah irraa ol ka'uun mul'ateera. Haga ammaatti lubbuun namoota darbee kan mirkanaa'ee jiraachuu baatus chaanaaliin TV Huutiin gaggeeffamu almasiraan haleellaan humna galaanaa lama raawwatamuu gabaaseera. Naannoowwan ijoo buufata doonii kana irratti miidhaa guddaan qaqqabeera. Haleellaa cimaan raawwatamus hooggantoonni Huutii haleellaa kana dafanii kuffisanii haleellaan humna galaanaa kun duubatti nun deebisu jechuun uummanni keenya Gaazaaf ka'uu itti fufa jechuun itti aanan hoogganaa miidiyaa Huutiin Narsuddiin Amiir ibseera. Huutiin itti fufuu weerarri Israa'el kutannoo isaaniif boba'aa ta'uu ibsuun deeggarsa Falasxiinotaa itti fufuusaa cimsee dubbateera. Waxabajjii bara 2023 irraa eegalee haleellaa Hamaas Israa'el irratti raawwate hordofuun Huutiin misaayila baalaastikii fi diroonii gara Israa'elii fi dooniiwwan idil addunyaatti furguqsuu eegale. Haleellaan Huutii doonii lama liqimsee kaan immoo gubuun daandiiwwan daldalaa addunyaa jeequun dooniiwwan kiiloomeetira 1000 lakkaa'aman qaxxaamuruun Afrikaa akka marsan dirqisiiseera. USA'n jalqaba bara kana haleellaa qilleensaa cimaa torban hedduudhaaf Huutii irratti bantus gareen kun hojii isaa irra turuun balaa ta'ee itti fufe. Dhiyeenya kana Waashingiten isaan waliin dhukaasa dhaabuu kan mallatteessite yoo ta'u Israa'el balaa kana kophaa ishee akka dandamtu taasiseera. Egaa kabajamtoota hordoftoota miidiyaa geessise afaan Oromoo odeeffannoo kana qopheessuuf maddeen keenya kanneen akka Haala Arabiyaa News, Jerusalem Post, Tehran Times, Sky News fi Washington Post fayyadamneerra. Bakka jirtan hundatti hamtuun isin argin jechuun odeeffannoo biroo qabannee haga walitti deebinutti asumaan nagaadhaan mannam.